Ibidda jechuudha hatam. Ibidda jechuu hatam. Yaa. Ishi. Okay jedheen. ጻፍልኝ በቃ በውስጥ። ጻፍልኝ። እሺ maal jettee faaxuush? Konami sabarkande. Amma inshaallah hoo rabbi jedheetiin jedhee khalaas. Rakkoon qabu. Galli walli warra kiyya ka qara bira guddadheen ka yaanuu dhaqeen naannoo natti haafu. Ati maal taate qoy maal taate akka yaadde? Aybi halkanuma takkaaf akka na jalaa beela'uun barbaadu. Nambarin asqamxilliኝ ወይንም እሺ nambarin asqamxilliኝ dhageeffadhu. Qoy ati maal taate rakkoon kee maalinni fataa jee khalaas. Akkuma na jalaa yaadu hin barbaadu ani halkanuma takkaaf illee taatu akka beela bulu hin barbaadu sanumaaf bar. Mis ammaanuu akka irra taruun fedhu sanumaaf malee aadii rakkoon qaba. Yoo yaaddullee simply godhi yaadi akkanatti yaaduun sirra hin jiraatu akka hin miidhamta. Ana immoo nyaata hoteelaa akka inni hoteelaa akka inni waa nyaatu hin barbaadu. Harkaan daakee nyaachisuu barbaada an harkaan daakee. Jiruu fi jireenya keessatti kufanii ka'uutu jira. Osoo si harkan ga'een akkana yoo taate yoo rakkoodha. Si galee xiqqishoo simply godhi las las godhi. Harkaan daakee nyaachisuu barbaada guys. Jaarsa kiyya jechuudha harkaan daakee. Tasuma nyaata hoteela irraa hin nyaachisu. Harkaan daakee nyaachisa. Midhaan baaburaatuyyuu baay'ee midhaan baaburaa nyaachisuu hin fedhu. Harka kootiin daakee nyaachisuu hin fedha. Midhaan baaburaatu nyaachisuu hin fedhu. Akka warra durii sanii jechuudha. Subii gizee ka'e quluuni bobaa jalaa jechuudha. Quluun birdilimsii keessaa aartu san sa'aan 12 taanaan quluun jechuudha. Halkan waarii qixxee aana oo'ituu kana jechuudha. Kasabaree qoraasummaa kana. Lafeen ni cabdi bar lafee cabaa. Wallahi lafee cabaa maal taatan? Halkan takkitti bar yoo xiqqaateetiin jette baay'ee poweriin isaanii miidhama bar dhiira jechuudha. Kanaafuu yoo amma Waay jechuudha. Haadha faaxee maal haasawaa jirtu sin dhageenye textii gubbarraa deebisu ture. Maaltu caba? Lafeen. Lafee maalii? Ta dhiiraa kaa lafeen maalii jetti mata sangaas si fakkaate mata fardaa si fakkaate lafee maalii jetti? Lafee cabaa. Lafee. Amma ati ilaali yoo waan ibsishaan kaayiroo osoo inni dhufin maal godhuu qabda beekta? Qorii beekta. Dhiisi mee waa'ee ibsishaati kiyya dhiisi keetumaa se'i. Ati maa bibbita habibti gisee waa'ee kana dubbatan maa bibbita inshaallah keeri karaa Miidiyaa irratti bakka miidiyaa irratti akkas akkas ta'uun jaaladhu bakka karaa si dhiisaa. qajeelchaa jira maal balleesse? Keessaan na haasooyi bakka. Way gudiidha bar. Habibti tiyya qorii biti sabaree biti. Aboo haadha faaxee maal Qoraasuma biti. Haadha faaxee. Gudiidha bar si ajaa'iba bar. Lakki inshaallah dokkema nyaachifta. Maaltu si galche dookee nyaachisu ati? Moo yerma hunda horbatu maraqima kana holola. Maraqaan bishaan walii nuti walii taanee bishaan walii dhugnu Maali maal si habibti galche ati? inshaallah marqitee nyaachisuu qabda. Haadha baakkish. Sabaree biti wanni isin jedhu laal sabaree tana qoraaftee. Waa'ee bada Aana koo ituu kana bishaan jechuudha. Bishaan danfaa waliin dhugnu nuti nu taanaan maaltu si galche ati? Aana koo ituu kana Ajaa'iba mataa qabdi gubbaa laali akkasii. mataa gubbaa. Haadha sii mititi namni keessa daleeyu kana daleeyu waa'ee nu lameen keessaa hin galchu maal taateeti isiin? Habibti waan jireenyaa si himaa jira bar jireenya si Haadha himaa jira. faaxee keessaa naa himu dirqama miidiyaa irra naa himuu qabda haadha faaxee na Ah, okay, dhiisi. kalaas keessan si himaa. Daa'ima barbaaddaati waan hin barbaanne si abarada keessan ishi rakkoon qabu sadeeti ishi. Haa mucoon maaluma taati na Waan wareessa. marqaa dhiisi haga guyyaa 3 4 anuu hin marqa dhiisi rakkoon qabu. Waa'ee gumaa keetirraa haasa'e si harka Makiidhaaf maal goona gaafa ibsaan dhufe maal godhuu qabna jennaan. Yaa intalaan si biraa bahe. Habibti maal inshaallah. Khalaas waa'ee nama si harka hin jirre irraa haasa'e. Habibti namni osoo hin heerumatin micciirraa qopheeffata micciirraa qopheeffattee ati dhadhaa qopheeffattee. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Amma osoo. Hin heerumin dura jechuudha, osoo inni hin dhufin dura micciirraan qopheeffadha, dhadhaan qopheeffadha, waan ofii kiyyaa godhu jechuudha. Gizee nyaachisu ammoo osoo tolee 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 dhagaan biyya kanatti argamee harkaan daakee nyaachisa, harkaan daakee harkaan marqee jechuudha. Midhaan baaburaatii fi nyaanni hoteela irraa zayitiidhaan homaa homaa nyaattamu jaarsa dhiiranii jaarsa. Dhugaa rabbi isin jala dhiiranii jaarsa. Halkan waarii qixxee sa'a 8 kaatanii jechuudha, waa hoo'ituutti qabuu qabdan, waan akka aananii jechuudha, sabaree qoraasumaa kana jechuudha. Qoraaftanii halkan. Elmachuma bichaaf hin yaadinaa, elmaallee obaasaa. Rakkanne wallah shamarran teenya. Elmachuu qofaaf hin yaadinaa, elmaa obaasaa. Waan gaarii gaarii nyaachisaa akka lafeen isaa hin cabne. Amma bariisin anaa himuu isiiti barama. Anaa himuu isiiti akka isitti wali qabdee anaa himuu isiiti na dhiisi kophaa enaa waliin jeneraal gootee jechuudha. Wallahi amma akka saayinsiin jedhutti dhiirri jechuudha halkan tokkotti yoo diqqaate jecha poweriin isaanii overii gadi bu'a. Kanaafuu jajjabeessuu qaba waan gaarii gaarii. Maal dooktara dhiiraa turte duraan? Saayinsii jedha bara, anaa miti bara. Good. Irraanfanne waan saayinsiin jiru durii dur gaafa bara Hadiitti waan saayinsiin jedhu maali amma mee akaakayyuu Isa kana yaadatte garuu ati saayinsii waa hedduu jee. Talafee tan akaakayyuu akkamitti kenna amma gizee akaakayyuu kenna gizee laaltan hanga hadhaallee bar dargaggeessa ammaa kana caala bar gizee qonna ka'ee waa hundarrattuu iyyuu jechuudha, lafeen isaa xankaarraadha. Takkaa midhaan baaburaa hin nyaachisanii. Takkaa hoteela irraa waan zayitiitiif waan wunnoo kana wannan jedhanii waan gaggaarii gaggaarii nyaachisan, harkaan daakanii nyaachisan jechuudha. Argitanii, garbuu kana, qamadii kana jechuudha, akka ajaa'ibaatitti. De waan gaggaarii dhuguu qaba jechuudha, waan qaama isaa ta'u. Yeroo hunda dokkee dhayanii achi distii keessa kaanii kayyoo ho'ifadhu, buddeenni achi keessa jira. Akkasuma godhi, akkasuma godhi. Laa, halkan waarii qixxee kaatee aana ho'itu kanatti qabuu qabda. Dhuguu qaba jechuudha. Lafee deeffachuu qaba. Lafee maltu deebi'aa miti. Amma Kan kee lafeen isaa cabaadhaa se? Gizee akkana jedheetiin jedhu quceen isaa kun akka wannoo kanatti jechuudha. Quceen isaa kun laal, garanaaf garana deebi'uu hin dandeenye. Kun gaafa fuudhee waggaa tokko ga'e kun istiikinii ta'e, ilaal, luqqa'e jechuudha, saabate kun akkana jira. Irraa dhume jechuudha. Duubaaf dura isaa walii hin beektu, luddi kun istiikinii ta'e biyyeen isa nyaatta jechuudha. Jilba waliin tumaa deema kun, akkuma amma asliin gizee tokko tokko gizee deemu jilba waliin tumaa deema. Intala asliin eessa jilba waliin tumaa deema? Abeetti maal ati takka aslii ijji sin argine, abeetti gizee inni deemu takka hin argine ijji kan kee. Babaattu jaartiillee jaartii mangistii, wallaahi jaartiin isii jechuun dubartii Haati 10 seenaa bara, haati seenaa achi asitti dhufte bara, haati seenaa achi asitti dhufte erga inni powerii waan qabu hunda. Namni akka haadha seenaan jiru dubartii 10, nama 10, wallaahi nama dubartii 20 miidiyaa sanarraa caalte akka maatii umu seenaa jechuun. Haati seenaa badduun jenne bara. Bikka Haati ciisutti laala aannan. Bikka ciisutti marqaan dee qallaal tankabaakabdiini. Anaa bara haati seenaa badduu bi'aan jiru bara dhiira yeroo kan kun. Miila waliin dhaha gisee jettu gaa akka waan isa bira isii bira waliin dhahuun godhirree duri malee. Laala, amma dubartiin gizeen kunuunfamtu gizee kan beektanii? Dubartiin gizee kunuunfamtu. Dubartiin gizee dhiirri sirri kunuunsitu gizee deette. Dubartii gizee deettee ciiftu san yoo hin kunuunsin lafeen isii takka yeroo san cabde deebitee hin kaatu. Sirritti gizee deette kunuunsuu qaban dubartii. Yeroo deette san jechuudha. Dhiirallee gizee kam kunuunsita? Gizee manni si fuudhee harka kan kee jiru gizee jalqabaa san kunuunsita. Yeruma jalqabaa san jechuudha. Gizee jalqabaa mudhiin buutee eega kabbadaaf gammadaa irraa dhalte booda jechuudha. Eega poweriin isaa daaraa ta'ee booda lafaa kaateetiin kootu si kunuunsaa, kootu akkas godhaa, maal godhaa gizee galgalaa wannu jetta bibi faayidaa takka hin qabu. Jalqabuma gaafa jalqaba san kunuunsuu qabdan jalqabuma. Dubartiillee gaafuma isiin jalqaba isii deetteetiin jirtu san bakka deette sani kunuunsuudha. Achi booda kunuunsi isii bade takka lafeen cabnaan hin kaatu jechuudha. Habiibti, kottu as deebi inshallah. Maal dayuun hedduma, maal inni? Gudiidha bar waa'ee kunuunsa dhiira kana. Isin sila maal godhu heddu hulbatumaa fi dokkeedhaan jala fiiguu heddama, maal inni kan inshallah duuba deebituuf as deebi, kottu dhageeffadhu taa'i. Haadha xiyyaanii gorsaaf makariin nan barbaachisu, makkarameetiin guddadhee min tilaallachi. Taadaa maali kan si fiffiisu? Surra taa'i, dhageeffadhu kaa. Hin qabu, soomanan furu asumarran ta'a. Soomanan furaa. Tantiti waa kokkeen si jala tartiibi deemi qaba. Waanuma garaa asirra teessee haasofte amma kuni. Tun shakki maddee waa'ee garaa irraa haasa'aa jira. Allahu Akbar. Allahu Akbar reeftana. Reeftana Allahu Akbar afaanii baafatanii soomanan furuu jetti. Deemi tantee ala kokkee tantee yoo of dagattee beektaa miti. Abbaan eebba ofiin dogongoru. Sijjamur Hin daganne, nama hin daganne, haadha tiyya. Maal haasofti silaa isiin? Dubartiin eebba ofiin dogongortu bar. Yaa haadha Faaxee, haasawuu si banee jira. Haala kanaan mucaan osoo ati haasoytu si dhiisee ta biraa bira kuta. Osuma ati asii haasoytu. Hin haasayin, haasawaan osoo hin ta'in batagbaar nama namni akka haasawu waan hojjetu bar. Waan hojjetu. Ee, namni haasawu. Osuma haasoytu jechuun mana Faaxumaa mana Aayishaatti argiteettu osuma haati haasoytu. Maali akka haasawu? Waan keessaa inshallah dhoqqee haadha dallarraan achi darbee osoo taa'ee haasawaa harka irra na gogee harka irratti na gogu. Osuma ati akkas deessee haasoytu. Utuu isiin luka lamaan walirra kaayattee. Yaa Rabbii kiyyaatti na qarqaara. Amma kan inni aanaa. Akkasuu miti yaa. Ee Kai akkas amma. Ee akkas osoo jettu luka tana lamaan walirra keettee. Sun sihi malee suma. Masoobii tirii ganama buddeena itti nyaata san osoo hin kaasin bakka barbaade oolee galgala achitti itti gala. Kai amma ni aanaa. Dhaga'i. Maal dhagaya? Kai baraan hin soomanne, baraan sumaa jechaafi malee. Kai mee ni aanaa. Anitti yoom garaa obsitee soomtan sa'a 12 irraa 12 soomte jechuun jabaatte jechuudha bar. Haadha Faaxee, Rabbi sodaadhuti anni nyaadhuti akkana jeein. Takkaa sa'a 8 malee soomte beektu. Aboo, tana micoo maqaa na balleessite. Wallaahi guys, maqaa na balleessu jirti micoon tun. Rabbii sodaadhaati maquma na balleessaa. Yoon haadha Faaxee miidiyaa kanarra teessee yoom garaa obsiteetta? Ilaa ammaa kun waa takka hin nyaanne jechuudha. Ilaa ammaa osuma soomanee ani boru waliin soomanna jennaaniin beekaaf ani si dhiisee waliin soomanna jeen dhiise wallaahi. Anchi mi qoyyaa. Ilaa ammaa jechuun waa takka nyaata nyaanne. Maqaa na balleessite haati Faaxee, subhaanallah. Ayitti ilaal, juusii inni dhugaa jiru laal. Dhiirri kun waan akkana kana jaalatti. Amma ati juusii kana waan guddaa gootee na agarsiistaa? Amshir lubbuu kiyya, kana kana anas sii godha, homaa hin yaadini. Naa nyaattu biyya. Yoo maraatte, yaa Rabbii kiyya, qaba. Qaba maraatte haati Faaxee. Istoorii isaa jedhu hundi deemtee ilaali. Viidiyoo ka maal jedhu naa erge qoyime. Naaf yaadu, anas yaada halkanii.